Reetiin qotta. Sangaa hin qabdu. Maaliif qotta? Reetii hin qabdu. Maal kan maal mucaan kun? Maal ta'e? Inni maal ta'e Seenee walakkaan jedhe. Birrii isii kaffalaman. Kunoo godaa kaaseen fidee as ga'e. Maal ganama barii kana inni hojjechuu jalqabe kun ganamatu Maali ganamaa kunoo ishee kana kaleessa qottisa sana hoo maal kunoo ganamaa ishee kana jalqabde. Maal hunda isaa yoo numatu fixe. Amma yoonaa ishee asii as gidduu hojjetaa hartaare. Anuma fixilaa kana hunda isaa. Dafii xumuri deebi'een sii kaffalaa birrii kan guyyaa har'aan sii kaffalaa as mana galeen deebi'a. Jedhaa ka anoo kun gubbaan ishee baasa. Daf. Tole. Mikaa'el immoo adara. Sana qamadii hektaara 12 sana kan gootanii. Maali mucaatee tokkotu jira tilaadhee anas makiinaa miiccisiisuu deemeen ture. Gargii ganamaa iddoo tokko asii waan ammanaa kan taatu gargii ganamaa qota. Maal hin daanqoona jettanii jedhe sammuu naati. Birrii immoo sayyuu na sabata. Na sabata. Ee. Maaf lammoon dhiisaa jettanii namni bara seenaa birrii malee hojii illee dhimma ishee hin qabu. Nama jechuun rakkisaadha baay'isawwan. Maale maal jedha ishin numti nama hojjete sun iyyuu. Namuma toshuu kootti hin gaabbee namuma toshuu kootti. Maali? Maaliif jettee na gaafata? Ammas ilaala akka itti dhaabbattee akka itti teessinee ilaaltu kan. Akka itti wal durii nama laalu sila. Obbo. Faranjiini. Nagaa maali gurba? Namni dhabe obbo. Namni dhabe. Wal beektu gaa walitti darbaasin. Waan isaa birriitti fudhattanii ati. Namni dhabe hin jedhe maal obbo hojjechaan oolanii. Kan hojjedhu hin danda'amu. Kan Ishee guyyaa kan kootiitu argite. Amma amma bordubaatti sotti isheen kan kootii laa. Maal obbo Amma amma callee dheechi ta'a beektaa akkas darbuu gaafa nufu gaan ilaalu na argee taffee kee soquutti kee. Hojii jaalatti kan koo. Duddeena Nama dhukkube. riyaasi ati. Maal amma koo nama hojjetu hin jiru. Maali jiru? Ati ijoollummaa xoorataa baata. Eessaa beenni immoo. Jiru mee kana ajjeesuudha yuuti malee maali xooratanii. Si fudhatu siinii. Amma gaa'isa dhiisaatii obbo maal naa gootu beektu? Boqonnaa maaloo boqonnaa manaa kennaa. Boqonnaa waan ta'e dhamu hin jiru sila walii galleetti lixxinii. Maaloo boqonnaa malee akkamittiin jiraa ture? Boqonnaa kanuma waggaa keessaa tilmaamaa malee naa kennaa malee. Hin danda'amu namicha nana dhaqii hojii hojjedhu. Akkasitti ni hiree obbo. Hin danda'amu deemu. Boqonnaan furanna. Maal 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 maal. Obbo. Waan ni yaa. Maaloo nu kanaan dura isinitti meera. Dadhabbiin qaba isiniin jedheera. Dadhabbiin qabaa? Anoo boqonnaa kanaan dura isin gaafadheeramni. Maal anoo silan bareem gaati muka duufatta beerra teessu. Maaloo soqaa keessatti mana keessaa guyyoolee haadha kanaaf jedheen beeru. Maaloo yaa rabbi bara dhumaadhaa maaloo dhiira tolfaatti kee. Amma maaloo yoo manaa kenna. Maqaa Yesuusii. Maal amaan qaaleessita. Maaliin jedha gaa maqaan nama deemu. Maaloo amma dooktarii erdoon bukkeen nagaati. Kanuma ammoo hojii meeqa? Anoo lakkaan anoo guyyaa sa'uu nan qaabadeera. Kun baruma dhumaa ta'a malee maa akkamitti dhiirri ulfaa? Waa'ee ulfaa koo kanaa si rakkise yoo ta'e immoo ta'e immoo dooktarri naaf yaadii naqii gaafadhu.